Waan jarjartu fakkaata jarjariin suuta suuta taa'ina haasofsi. Ati maaf fuul dibattee jirti? Maaf fuulii maan nagaa? Akka inni sirmee olaal. Maan baate fuul? Ar ar baati daa'imirraa qarraa tufii taaqelaal. Ar Ati ofin agarre gammaddee kan wayii jiran hanga ceete. Allaaboo kiyya ayyabate. Daa'imman lakkiftee Aye. alla hojjaa mutaan dhuftee minana dhabde ayyabate lakkaan. Eegi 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 yaana. Eh. Walumaa yaana. Eh. Daa'im sunuu walumaa yaane. Eh. Ilmaan 27 sun cufna agarsiiste. Isum tajiiraan kee jirtullee hin beeku. Tajiiraan kee taanuu yaanamee kai. Allati harka harka naa. Eegi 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 si qaba lati. Ol naqa achaaboo. Qab qab. Qab mee qab. Achi. Hayyee. Ayee bro. መብረቅ ያስጮህብህ። ደግሞ ልንገርህ፣ ከሰሜን ከደቡብ ከምዕራብ ከምስራቅ ከደቡብ ምስራቅ ከደቡብ ምዕራብ የተነሳ ንፋስ ይንፈስብህ። አዎ ምንም ማለት ውጋት ይልቀቅብህ። ብወድ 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 እኔ አይሰለቸኝ ጠጋ በለኝ አይበጅም አይጠቅምም። ብራንድ የሆነ ሽቶ ላኪልኝ፣ የካናዳ ሽቶ ሪች። ኧረ ሲስቱ ችግር የለውም ይላክልሻል። ኢትስ ኦኬ ምረጪ። እየመረጥሽኝ ይሁን እየመረጥሽኝ ቆንጆ አስመረጥሻለሁ። የፈለግሽውን አይነት ትእዛዝ እዘዥኝ ከእነዚህ ውስጥ ያ ካሚን ያ ያ መረጭን ማለት ነው። እናንተ ደግሞ የፈሮላ ማለት ነሽ ከፈለሽ ያ ያ ያ ያ የኔ ቆንጆ ገራሚ ግን ዋና ፋብሪካውን ላሳይሽ። ያ ያ ይሄኛው የእነዚህ ሁሉ ምንጭ ፋብሪካ ወይ የነዚህ ሁሉ ውጤት ይሄ ነው ዋናው ማለት ነው። ገራሚ ነው እናቴ፣ ብራንድ የሆነ እቃ ነው፣ የትም የሌለ ነው። ያ እና እኔ ቆንጆ እዘዥኝ፣ የትኛው ሽቶ ይሻልሻል? ምረጪ። ሽታው ዋው ነው። ኧረ እባክሽ እባክሽ ዝም ብለሽ አንቺ ነሽ ይሄን እኔ ስላገባ ኧረ በመድኃኒዓለም ማክሰኞ ልድያር ነው። ይህች ምን ትላለች? ቆዳ በል ወቸው ጉድ! ደግሞ እኮ ላገባ ነው አለች። አንተ ማናት የምታገባው? ክንዴዋ ዜና ኧረ ክንዴዋ ለሌላ ወንድ የምታትነግረኝ ልትይራል። ኧረ እንዴት ያለው ክፉ ነህ አንተ! ወይ እናት አለኝ እኔ ድረኝ እኮ አይደለም ሙዚቃ እኮ ነው። ሂጂ አንቺ ውልንኪስ ትልቅ ሰው ወግ መሀል ጥልቅ አትበይ አልተባልሽም እንዴ? አይደለም ሙዚቃ አጥልቅ አትበይ ዝም በይ። እስኪ ንገራት አንተዬ። ኧረ እባክሽ እባክሽ አትመላለሹ። እንዲሁ ምን አይነት ዋላ ይረግምሻል፣ ነግሬሻለሁ። አንቺ ምን ብዬ ረግማታለሁ? እንዲሁ እኔ የምልህ እንዲሁ ሙዚቃስ ቢሆን እኮ ሙዚቃ እኮ ነው። እስቲ እኔና እሱ አይደለም እንዲህ የምናወራው። ኧረ ተዋት ይህቺ እንዲሁ አቦ እንዲሁ እላይ ወይ እንዲሁ የምትሰሪው የለሽም። እንዲሁ የተሜው ሰው ሁላ እንዲሁ ጆሮ ደንቁሯል በለኝ። ደንቁሯል። Sanatee gubbaan hurriidhaaf laftiin argamu garaan jaalalaa gowwaadha sobaan ayyamu haadhaan teenye wal yaaduun homaan argamu yoo na yaadde. Tole kootu maaloo falli hin qabamu. Hin deemin dukkana keessa uftuullee eenyu si kaasa. Hin deema warri na eega kootu taa'ee si eega. Hirrooba na qorrachiisa kophaa koo sirraa na geessa. Hin deessa guddaa bobeessi. Bareedduu dumbuluttuu koo siif na maraaru yoo feetes fudhu lubbuu koo. Yaaseeni yaaseeni yaaseera si yaadee lammii koo si yaadeera kaa. Si yaadee lammii koo si yaadeera kaa. Yaaseeni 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 si yaadee lammii koo si yaadaan bulee. Abbaa koo bira jiraa hin sodaataa gadi hin ba'u. Harmee koo bira jiraa si dubbisuu hin danda'u. Hin bilbilin hin kaasu natti hin tolu galgala. Abbaan koo alan turu dafee manatti gala. Suuqii deemuudhaaf jedha eessuma koo wajjin. Yoo nutti dhufte hadaraa nagaa na hin gaafatin. Sararri koo biiziidha yommuu ati bilbiltu silaa obboleettii harmee kootu alarraa naaf bilbila. Mucaan na faana deemu yeroo hundaa hordofee hin shakkin fira keenya reefuu alarraa dhufe. Edasiif bilbiluudhaaf mana fincaanii deeme anumaa gadi taa'e chaarjiin narratti dhaame jechuu jalqabde taanaan jaalalleen ta'e isheen durbaa ishiin ka biraa argattee siin taphatte akka kubbaa atis ta biraa barbaadadhuuf yeroo keessa. ይህ ሰውዬ ጌታቸውም ረዳ ቀማምሶ የሚመጣትን እየቀማምሶ ነው መሰለኝ የሚመጣው። በቃ የሚያወራው ነገር በጣም ግራ እያጋባን ነው፣ ድንግርግር እያለ ነው። ሲፈልግ ልጆች አትዝመቱ፣ ዝመት ዝመት አትበሉም፣ ልማት ማልማት አለባቸው ይላል። ሲፈልግ ልዘምት ነውና ግንባር እንገናኝ ይላል። ሲፈልግ አሁን ትናንትና ደግሞ ምን ቢል ጥሩ ነው? እየመረራችሁትም ቢሆን ዋጡት፣ ሰዎቹን ለቀናቸዋል። እኛም እየመረረን ነው የወሰድነው አላለ። ምንድን ነው የሚያወራው? ከአሁን በኋላ ከአንተ ጋር የምንጨቃጨቅበት ምክንያት ምንም ነገር የለም። ይኸውልህ ወያኔ ቂጥ አለኝ፣ መልክ አለኝ፣ ዳሌ አለኝ፣ ፊቴ ቆንጆ ነው፣ ፀጉሬ ቆንጆ ነው። ምን ዋጋ አለው? ወንዶች ፍቅር